dhalaa fuutee olii gadi hin deemne. Ka rabbinatti argu anaa fi rabbi toof argaa ani karaa keessaa yoo deeme magaalaa tana keessa yoo deeme ilmaan tiyya maqaa ilmaan tiyyaatiin ani riskii ilmaan tiyyaatiin sii galee makiinaallee yoo yaabbadde osoo guyyaa takkaallee lamallee taate abbaa shaneeti jedhee namni narra tara kabajaa qaba sii galee anaa miti ani hin arganne kabajaa kan ofii barbaadeetii miti rabbitu naa kenne hawaasni kun na beeka wanti xiqqoo karaa keessa dalagaa deemuuf ofittuun saalfadhaan sii galee akka isiin na yaaddusan lakkisiifu namni waan kana maqaa nu balleessee anaafsi walitti nu oofaa jira haasawa namaa kanallee nurraa dhiisan hoteelallee akkana namsi hin jedhu kana irra hin jiru guyyaa 5 hoteela buluu kiyya ansitti himee bulaa jira waan si dhoyse hin qabu namni na bira hin jiru dubbisaa turte namni an waliin bahee dubartiin an waliin olii gaddeemullee hin jiru mucatti obboleettii tiyyaa takkittiidha sii galee mucatti obboleettii tiyyaa tana ammoo tuyyuu atillee hin beekta kunoo dubbisaa jirti tana fotoonillee hoodhu jedheen lakki kanaa miti ebellu naan jedhe naan jettee Facebook isiin barreessaa fi turte guutuu natti kennite abboo kunillee kijiba jedheen hayyee maarree amaan anamma abooda sin amanu warri kiyyallee siin ta'uu keessaa bahi naan jedhe ansirraa ba'a siifuu kaleessa anaaf si warri keessillee waliin nun jiraachifne warri kiyyallee si waliin nan jiraachifne anaaf si wal jaalannee walit dhufnee waliin jiraataa turre harda haasawa fokkataa kanaa kana walitti naasoo inu haa jiraan hin jiraadhu an abadan na hiiki nama sadi fidadhuuti bakka namni sadi jirutti na hiiki ani sirraa hiikamuu barbaada siin garagara bahee jiraachuu barbaada naan jedhe aboo siifu rabbii si uume sodaadhuuti haasawa kana dhiisiiti haa jiraannu jedhee kadhadheen lakki hayyee ilmaanuma na dubbisiisi hin dubbisu hin dhiise fuudhii jiraadhu nama sadi ati fidadhu anaa miti kana hiikamuu barbaadaa jiru isirratti si buusa sirratti jararra si buusa ati fidadhu akkas ammaa fidadha ati fidadhu naan jettee nikaa isiillee hin buusne isiinillee hin fidanne gaafa kaani wal dhabnee jennaaniin ati duraaniyyuu maallaqa argatteeti maallaqni ati amma ani sirra galchinaani maallaqaati si harka jirtu kan haga si harkaa dhumuuf akkana godhattaa maaliidhaan anyet lakki abboo an maallaqaaf isinitti najamu maallaqa dantaan qabu haadha abbaa tiyya bira namni takkallee hin jiru obboleeyyan tiyyata anarra dhalattellee biyya keessa hin jirtu haati tiyya nama takka hin qabdu haadha tiyya bira yoo ol seenee haadha tiyya irraa yoo qittaayuu nyaachuun ana birkiidha siigalee haasawa fokkataa akkanaa kana dhiisii jedhaan siigalee mi gabaabsi amaanii eshi jennaaniin lakkii koy lakkii naan jette hayyee illi kee kana nayte siifu wanni kun gaarii miti anillee haqa ilmaan tiyyarraa qaba atillee haqa ilmaan tiyyarraa qabda koottuutii gali siin jedhee si dadhabe hayyee biyya namaa deemna siin jedhee si dadhabe ani akkam taya ani ilma namaati hiriyyaa qaba hiriyyaan kiyya kakaleessaanii wayta biyyaa bayuu qullaa barandaa waliin ta'e sun bultii qaba ilmoo isaa ol fuudha adada inni ilmoo isaa ol fuudhuun ana waatu natti dhagahama anillee ilmoo tiyyaayoo waa godhuu baadde osoo harkallee qabadhee olii gadi hin deeme hin barbaada osoo karameellaallee bitee fi natti dhagahama siifu akkam ta'ee jiraadha siin galchu ati nan galchuan mi'aa ilmoo beeyta jaalala bultii beeyta guddaa hiikeeti yoom takkaa nu ifaajji maal nuu gooti yoom waa ati nuu gootee beet hayyee akkana ta'e maarree anillee ammootu jireenya mataa kiyyaa jiraadha waan ati naan jettu san jireenya ati naan jettu san keessa hin jiru yoo ka fuudhullee taate yoo ka zinaallee dalagu taate ani nama sodaadhee yookaan ammootu rabbii kiyya kan sodaanne rabbiin dhoysee nama wanni dhoysuuf hin jiru yoo fuudhellee sin dhoysu hawaasni illee hin dhokattu dubbiin hin godhaa yoo ka godhu taate ammootu waan kana sin nagoosisaa jira situ itti na dhiibaa jira narraa taa'ii jedhaan jennaaniin lakkii mirga keetii waan barbaadde godhu fuudhi yoo barbaadde haraama yoo taate kaleessa illeetti jirtaa har'a illeetti jirtaa naqi keessaa naan jette ayyee eega akkana taate namni kun ka har'a sirratti akkana godhatu kun mana keessatti akkam waliin godhata akkami waliin haasaa namni illee hawaasni illee hin beeka siigalee namu hagaafaa walirra jabaatu qaba an haadha ilmaan tiyyaati badaallee dubbachuu hin barbaadu achi booda waa'ee ispoonsaraa warra ispoonsaraa kana walit dhufne haasoo eegal warri ispoonsaraa maallaqa ispoonsaraa gaafadhe maallaqa ispoonsaraa gaafadhee jennaan dhuftee na gaafatte gaafadhe bakka ammaa sana kispilee golkaa isiin akka feete mirga keeti jennaan aartee fuute irra utaalte hin fuune waytisanitti eshi hin fuune jedhaan jireenya kiyya indi keessaa bahee warri ispoonsaraa waan kana ani gaafadhee isitti himee jennaan isiin dhuftee na gaafattee isiin na gaafattee jennaan gaafadhee jira maaliif akka irraa qabda nin bahaaju wallahi billahi ati dhiira soba ani fuudhee hin jenne na hiikee hin jenne yala dubbattee doktor nurraa gordaana oy siifu diya koy karame eshi
Laal. Carraan kan isaati waan ta'eef. Laal. Mi'uutu nama godina warri monitaras. Isinillee Warri monitaraa mi'uutu nama godina anuyyuu xabaayin kadhaa carraa duudha isii obbolee wal irratti kiyya. carraa kiyya irratti illee kan dubbanne Aish. carraa isii irratti illee dubbanne carraa kiyya irratti illee kan dubbanne. Bakka sanitti Naan bar jetti. dubbiin nafachi Sagalee miti. dubbiin afaan ka amaaniitii sirreessa amma bakka sanitti dubbiin isii qofaa miti nu hunda quuxe anayyuu na quuxe bar isii walloltanii jireenya kiyya keessa bayi zinaa dalaydee feetu fuute akka feete tayisiin jennaan fuute moo fuuni sun firaankidha tan baruufi amma ummata araarsullee akkasitti nuti tola. Ilfuunee anama walumaa galatti Reef fuudheen jenne. aboo waa'ee jaartii xiyyaa ani fuudhee fi hin fuunee sa'a sanitti hin fuunee sin jedhe asli dubbii Ashi, garana garas marquun hin barbaachisu nu mara kenna. Nu laanu araarsullee akkasitti nu tola ree waan sanirra dhaabannaa bar. Bahee jira. Carrattu godhee namuu Osoo inni fuudhee jedhu biraankiin isin jettanumaa inni. Illolin siif Altolchaatuma jira ambareeduma jingiraara bar. Dhufaa nama awwaaluu jirtanii bar caarraa nama Hin awwaallee bar hin awwaallee himsiisaa jira bar. ilaala asli Ayni ilaala. naa heeyyamte haraaman dalagin naan jette narratti fuudhee heebuun nagar. Akkuma jalqabaa san waamaa hin dubbanne. Haasoo waxatee ijoollee kanallee hin goonu. Dhaggeeffadha Sagalee nama gurguddaadha. wal. Haasaa Chaambiriin bira jirtuu naa dawwaa abbaa hojjuutilee natti banii waan akkanaan ta'uu jedhaa dubbii keessaa bahe. Ayyee. kijibaa jiraa fi kijibaan jiruu barati dubbii teenna hin beeyta imana dhageeffadhume. Ayyee. Sigaleemi dhara irra kaa'aa jiraaf dhara irra kaa'an jiru anaa fi rabbii fi namni beeytan hin beeytan sigalee miti. Hin gaafadha. Waa'ee makiinaan baate makiinaa ammoo tuyyuu isitu gaafa ani hidhaa gale makiinaa sun hidhamte isitu hidhaa baase. Waliin taatanii baastanii dhimma makiinaan sun ba'uu irratti anaafsi wal mari'annee sigalee makiinaa xiyyanaa baasi asli yeroo miti akkana naan jettee abbaa hujuu sitti ergee abbaan hujuu abboo akkana siin jedhee gargaarsa waan saniillee si gaafataa ture. Akera gaafa guyyaan geette ammoo tuyyuu ati isiidhaallee godhe anaallee godhe abbama gooteef godhe ilmaan tanaaf goote bahe makiinaan sun sigalee achi boodaan dhimma makiinaa takkaa abbaan hujuunee atilleen namoonni makiinaa hin gurgurta saayibban isaati jechaa turte as keessa jirtan isin marti keessaniyyuu fagoon jirtan takkaa makiinaan haa gurguramu isiniin jedheellee hin beeku isinillee makiinaa kanallee gurguruufillee yaaltanii hin beeytan. Siraaj na gaafannaaniin abboo ani waan makiinaa hin dubbanne makiinaan tun ilmaan tiyya toorti ilmaan tiyya fayyaddi. Wanni siifuun na gaafatte waan makiinaa irraa maqaa kiyyatti jijjiirii na gaafatte maqaa maa na gaafatta kaleessallee maniidhaa keessa taa'ee ati barreeffamaan maqaa naa jijjiirinaan jetta sila ati an rakkoo keessa wayita seene. Maal barbaaddaa maallaqa barbaadde moo qabeenya kana barbaadde moo dhugaa barbaaddeet wanni makiinaan kun ka ilmaaniiti irraa nyaataa jirta irraa fayyadamaa jirta ilmaan ittiin haa fayyaddu ta ilmaan tiyyaati yoo an du'ellee yoo an jiraadhellee qabeenya hin qabaadhu daseen tiyyayyuu ta ilmaan tiyyaati nan gaafatti maqaa jijjiiraa waan maqaa jijjiiraa keessa hin jiruu jala muree itti himee jechuun sigalee san booda anaa fi siifuu walitti deebinee jireenya keenya hinaasofnee wal dhabnee Siraaj wali isin fidanuun jedhee walitti nu fiduu fi sii gaafannaan isiin hayyamamtuun taane nu dhiisee hin dhiisee nanillee dhimma makiinaa